Anu bokodu aliko nagat adero nagati naganu bokodu aliko nagat adero nagati aliko nagati Yo beekumsa hayyummaan kee yoo kabajaa namummaan kee gaafa xiiqis gootummaan kee gama maraanuu guutuu dhaalii maaltu sittan kaake tuu guyyaa tokko jechi kee karaan dabin guyyaa tokko sababa keetiin utuu Oromoon walin dhabin tuu guyyaa tokko gochi kee karaan dabin sababa keetiin utuu gaaf tokko sabni kee walin dhabin gaarummaa hojjetteeni nullee kabachiistee ofiis kabajamte namuu du'an oolu gaafa guyyaa sagalee koo na barsiistee seenaa koo suumanaaf fakkeenyi koo badhaasa keenya ati abbaa koo. Lana barite simisaa kan dura Aliima Mamusaa jedhamee aliibira. Goota gaafa xiiqii goota gaaf gidiraa har'as odaa guddaa dhamni kaa of biraa banaa daandii sirrii didaa daandii dabaa gaaddisa dhaloota afaan aartii jabaa alii koo goota koo alii goota sabaa durdurii jalqabdee dhuftee hanga har'aa waan saba kee himuuf kan hin finne dharraa har'a sagalee kee baasuuf dhabde carraa anatu siif baasa olmaa qabdanurraa hangafticha aartii kan afaan Oromoo yoo qabsoof bohaartii yaa sagalee qomoo bu'uuressaa qabsoo yaa guca ganamaa guddicha Oromoo yaa gameessa namaa hacuucaaf dararaa argitus gidiraa waan afaan Oromoo yoo maftere bira itti of wareegde dafqaaf dhiiga buufte galaana jechootaa waraabdee nuuf kuufte afaan saba guddaa gadi baasuuf alaa itti kolaafamte itti dhabde dhala haga jiraattetti saba keef jiraatte nuufiteetta galaa muuziqaatti laatte jechoota mirgistee nu oolchite gu'aa